Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gaafii gabaabduudha. Jamaa kannii wajjin jirra inshallah. Nu wajjin tura. Assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isiniif maali? Mee jecha takkaan qofa ibsa. Ifaa jireenya kiyyaati. Nabi Muhammad isiniif maali? Anaa fi urjii. Nabi Muhammad isiniif maali? Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ergamaa Rabbii jecha takka ibsuun baay'ee ulfaatullee koodii jireenya kootiiti. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isiniif maali? Anaaf bareecha jiruu kiyyaati. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isiniif maali? Sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin anaaf jaalalleedha. Isiniif maali? Nabi Muhammad anaaf jaalallee kiyya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isiniif maali? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qajeelchaa jiruu kootiiti. Isiniif hoo? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ifaa jiruu kootiiti. Isiniif hoo? Nabi Muhammad anaaf ruhii kiyya. Isiniif hoo? Anaaf jireenya kiyya. Akkuma dhageettanitti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isiniif maali ka jedhu jamaa kana jecha takkaan qofa ibsaa jedhee, jecha kumaatamaan osoo ibsuu danda'an jecha takkaan jawaami alkalimiin ibsanii, sallallahu alaihi wasallam.